بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جلال ربي، فضل ربي keenyaatii fi tola Rabbii keenyaatiin kinoo baatii Ramadaan irraa guyyaa 10 geenyee jirra. Yaadachiisa keenya kurnaffaanis walitti deebinee jirra. Yaadachiisni keenya guyyaa har'aa بإذن الله آداب الفطور، naamusa fuxuuraati. Namni sooma ofii faxxaaru naamusa akkamtu isarraa barbaadama kan jennu wajji ilaalla. Achi duratti waa tokko isiniif ibsuun hedduu narraa barbaachise. Sunis akkuma yaadanne kinoo hamma baatii Ramadaanaa guyyaa 10 geenne. Hadharraa aga boruutitti jechi tokko ka aadaa godhatamaa tahee jidduu namaatitti babaay'ate ni faca'a. Sunis maaliidha? Baatii Ramadaanaa kurnyan awwalaa ta rahmataa finne, walakkaa araaramaatis seenne jechi jedhu kun jidduu namaatiin ni faca'a. Jam'aa jechi kun hagam takka sahii? Tan irratti xiyyeeffannaa walii kennuun dirqama jama. حديث نبات رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار جو حديث ضعيف لا يحتج به، كأتين هجان قلتمون هندندم. حديث ضعيف، إنما هو قريب لما أبلتي باطلة موضوع. ابن الشيخ الألبانين رحمه الله منكر الحديث يدين. حديث أنني أديسه حديثني haala kanaan odeeyfame kun hadiisni ilma namaa biratti nama hunda biratti baratamaa tahee baatiin Ramadaanaa awwalli rahmataa nu jalaa dhumte, rahmata keessa oolleef hin oollee hin beynu, walakka aaramaatis seenne je'amee wanti akkana haasamu kuni hadiisa daciif laa yasix. Jecha akkasii haasahuun hin taatu, dogongodha jama. Hadiisni ka odeeyfame marwiyyun an Salmaan Alfaarisii irraa odeeyfame. Salmaan Alfaarisiin akka hadiisni sun tartiiba inni kaahametti Ibnu Khuzaymatu lafdii isaa keessatti kaahe. Ibnu Khuzaymaanu hadiisa san hogguu kaahu "إن صح الخبر" jedhe, yoo oduun kun sahiha ta'e jedhee kaahe. Hadiisa san hogguu gabaase Ibnu Khuzaymaanu, hadiisni lafdiin isaa akkana jedha. Salmaan Alfaarisii irratti irkifameeti akka jedhu. Salmaan Alfaarisiin "خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان" جاء. رسول ربي صلى الله عليه وسلم آخر guyyaa ji'a Shaabaanaa irraa آخر guyyaadha keessatti rasuulli nu gorse jedhe: "أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، جعل الله صيامه فريضة وقيامه ليلة وقيام ليلته تطوعا، من تقرب به فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه، وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار." الحديث حديث ترتيب كان ثبته، معنى أن حديث كان رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر guyyaa Shacbaanaa irraa nu gorsee je'ee Salmaan Alfaarisiin dubbate jedhanii irraa odeessan. Yaa ilmaan namaatii, hoo baatiin Ramadaanaa baatiin guddaan isin haguugee jira. Baatii isa keessa jiini takka guyyaan takka ji'a kumaa caaltu, kasoomni isaa waajiba tahe, qiyaamni isaa sunnaa tahe, dhaabatuun isaa jechuudha. Namni isa keessatti kayrima xiqqoo takka dalage, sunnama wayii kayrima xiqqoo dalage, akka waajibaatitti isaaf lakkaahamti. Namni isa keessa ammoo waajiba dalage, akka nama waajiba 70 salaatetti isaa lakkaahamti. Inni shahra jiini awwalli isaa rahmataati, awsanni isaa maghfiraadha, walakkaan isaa araarama, aakhirri isaa biddarraa bitamuudha jedhee hadiisa kan akkanaan kaahame. Hadiisa kanatu ilma namaa bira baatamaa ta'e. Sunnaan Ramadaana keessa laatan sunnaa waajibaa, sunnaa waajibaa ta'e, yaani waajiba duraa caalti jedhanii waan akkasii odeessan. Kun hunduu hadiisa daciif. Hadiisni kun hadiisa daciif isaan hujjaan godhatanuudhaa fi jidduu namaatitti facaasuun illee hin baqqa'u hadiisa akkana. Hadiisni kun waa lamaan daciifa, jihaa matniitii fi lafdiitiin illee daciif. Lafdiidhaan hadiisni kan odeeyse namni isa keessa roguma sunnaa xiqqoomoyii dalage waajiba duraatitti lakkaa'amaa jira. Hadiisni akkanaa takkaa hin sabanne. Waajibni illee waajibuma, sunnaan illee sunnama. Sunnaan illee sunna, waajibni illee waajibuma. Akkasuma awwalli isaa rahmata, walakkaan isaa araarama jedhe. Rahmanni awwalaan dhumatte jedheen hima. Rahmanni yoo dhumatte Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maghfiraanu araarannummaan kunuuhu rahmatuma Rabbii irraayyi. Ibiddarraa bitamuunuu rahmatuma Rabbii irraayyi. Warahmatii wasi'at kulla shay'in jedhe Rabbi. Rahmanni tiyya waa hundaa wal qixxifte jedhe. Rahmanni Rabbii gaafa dhumatte ilmi namaa biraahuu gale jechuudha jama. Hadiisni sahihan ta'u tasallee. Culamaa'in gurguddaan asirratti hadiisni kun munkara jedhaniin munkar. Hadiisa munkara odeessuun isaa hin geenne, waan akkanaalee dubbachuu hin geenne. Baatiin Ramadaanaa hundi isaahuu araarama, hundi isaahuu rahmata, hundi isaahuu ibiddarraa bitamu. Hadiisa sahiha keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam halkan kullii keessatti yuctiqu Allahu cibaadahu min annaar jedhan. Gabroota ofii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halkan kullii keessatti ibiddarraa bita jedhan. Muu aakhira ashra lawaakhiriin qofa keessa ibiddarraa bitaa miti. Halkan kullii keessatti wadhaalika kulla leylaa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Halkan kullii keessa hadiisa sahiha keessatti. Tanaaf baatiin Ramadaanaa hundummaa isii guutummaan guyyaan 30 kun hunduu rahmatallee araaramallee ibiddarraallee bitamu guutummaa isaa addaan qoqoodanii awwalli rahmataa dhumatte yoo jennu rahmanni Rabbii eega dhumatte maaltu jiraahu qaraa araaramnummaan sunuuhu rahmatuma Rabbii irraayyi. Rahmanni Rabbii waa hunda wal geetti waan ta'eef araaramnummaan sunuu kan kahu rahmata Rabbii irraayyi. Ibiddarraa bitamuun sunuu kan kahu rahmata Rabbii irraayyi. Tanaafuu hadiisa akkanaa jidduu walitti facaasuun jechoota akkasii dubbachuun dogongora akka ta'e namni hunduu hubachuu qaba. Hadiisni daciif. Hadiisni daciif. Hunda ulamaa biratti hadiisni kun daciifa, namnummaan tokko hadiisa kana sahahee hin jiru. Abbammaan hadiisa san odeesse Ibnu Khuzeymaan in saha al-khabar jedhe, yoo oduun kun sahiha ta'e jedhe. Shakkii qaba innummaa matamma isaa jechuu abbammaan hadiisa san gabaasee jecha yoo hadiisni kun sahiha ta'e jedhe. Inqixaa'a hadiisni kun. Hadiisni isa keessa علي بن زيد بن جدعان تجرة إني ضعيف نماتي ولا يحتج به. إسا رقاق أتمون تفديس أكنات الرقاق أتنيتين جدو وليت اتفجاسون باطل رمضان أول إسا رحمن الأمته ولك رماتي تسين آخر بالدرع بتمو برقها هاجر وانتجر أمي حديثني أكنا أديفم حديث ضعيفته إذن هندو باتني أدون أكنا سيامتي باطل رمضان هند ما إساه رحمته هند ما إساه على رمل هند ما إسا بالدرع بتمو ibiddarraa bitamuu wadhaalika kulla leylaa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam halkan kulli keessa Rabbiin gabroota fi ibiddarraa bita jedhan. Tanaaf wantoonni akkanaa akka jidduu namaatitti hin facaane isin hunduu wanti kun akka daciifa tahe hubattanii walillee hubachiisuun hedduu barbaachisaa tahee mul'ata. Sunnaanilleen sunnama, waajibnillee waajibuma. Baatii Ramadaanaa keessa sunnaan salaatamtu waajiba duraa caalti wanti jedhamu hadiisni kun daciifa akkasitti akka hubatamu. Toltuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kun innama baay'isa ad'aafan kathiira namaa godha dachaa baay'ee namaa godha likkiin isaa hin beekamu. Tanaaf tun hubachuun barbaachisaadha. Gara mawduu'a keenyaatti deebina. Naamusa faxaruudhaa jenne. Waqtiin iftaaraa akkuma beekamu tokkoffaa irratti idaa qarasa shamsu aftara saa'im. Hogguu golgolli aduudhaa fagaate aduun tuni dhiite aduun seente ni faxara namni siyaama ofii. Sunis milikkanni yeroo har'aa keessatti adaanaan beekama. Adaanni baanaan faxaruudha. Qabxii lammataatitti wanti barbaachisu nama faxaruurraa ariifachuudha fuxuura kanatti. Mataa ghaabati shamsu yeroo aduun gadi seentarra ariifatee faxaruudha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka jedhan laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajjalu lfixra. Hadiisa muttafaqaa keessatti ilmi namaa khayrii keessa jiraachuurraa hin deemu waan fixraa ariifachiisan yaa'ni waan faxariinsa ariifachiifateen takkaahuu sooma kana faxaruu ariifachiifateen khayrii keessa ta'uurraa hin deemu jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sadaffaa طعام الفطر wanti soomni irra faxaramu irra afdalli isaa hoo maali? Afdalli isaa wanti soomni jalqaba ittiin faxaramuun ruxab, ruxabaan faxarama. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam كان النبي يفطر على رطبات فإن لم يجد فعلى تمرات فإن لم يجد حس حسوات من الماء. رسول صلى الله عليه وسلم أشيت تمرات فطرن إر أفضل إساء صومك أتين فطرمو Asheeta timiraati. Asheeta isaa. Asheeta isaa. Yoo ammoo asheenni hin jirre rasuulli timiraan faxaran. Timira jechuun qabe jaahiza ta'ee kinoo amma jidduu namaatti beekamu jecha. Isaan faxaran yoo asheenni timiraa sun hin jirre. Fa'in lam yajid yoo sanillee hin argini rasuulli hassa hasawaati min almaa hammaarri bishaan irraa hammaaratanii hammaariiwwan hammaarataniitiin isaan faxaran. Tuni sunnaa jaalatamtuudha. Namni timira asheeta biraa qabu asheeta sanii faxaruun isaaf afdala. Ka asheeta hin qabne timiruma aadiidhaan faxaruun isaaf afdala. Ka san hin qabne bishaaniin faxaruun isaan afdala. Tun barbaachisaadha jecha sunnaa rasuulaati. Afraffaadha al-iftaaru qabla salaatin qabla salaati. Osoo salaata maghribaa hin salaatiin duratti faxaru. كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي حتى يفطر ولو على شربة من الماء. رسول ربي صلاة مغربا صلاة حنك فطرتي أصو حمار بشانيتي اللي تحتي أصو بشان اللي حمارتني أنانيتي سوما في فطر مر رسول مغربا صلاة نيا. شنفادة الدعاء من الأدعية المأثورة كلا كلا يرو سوما فطرت تسأل رسول ربي راسبتو تاتي سنس دعاء هجو فطر فطورة نمني هجو سوما في فطرو sooma ofii hiikkatu jedhu tan sabattuu taate ذهب الظمأ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. دعايتنا ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. دعايتن سبت الرسول الرا أكنا جتشون ديبون ديمه هدي duraan gogaa oolte jiite ajrii rabbi irratti sabate inshaa Allah jechuudha. Du'aa'iin tun hogguu sooma kan kee faxartee kokkee kan kee jiistee timiraan bishaaniin kokkee kee jiistee kaatetti du'aa'ii tana jetta jechuudha. Hogguu faxartee kaatetti. Tun sunnaa rasuularraa yeeti hunduu irra xiyyeeffachuu qabdaadha. Yoo namni tokko saa'imee bira nama soomu kana bira nyaataa fi dhuydoon isa bira hin jirre wanti irra faxaru tokkollee hin jirre bishaan hin jiru timirre hin jiru nyaanni wanta akkallee isa bira hin jiran dirree waa tokko hin jirre deemeera jira masalan iddoo waa tokkollee isa bira hin jirre jira soomni itti faxaruun gaa namni kun hoo maal ta'a faniyyatuhu takfii fil fixri jedhan niyyaan isaanii gahaa jedhan faxaruu keessatti ati bakkee waa tokkollee hin jirre bishaan hin jiru nyaanni hin jiru timirre hin jiru takka wanti ati irra faxartu hin jiru gaafsa niyyaan kan kee oguu soomni faxaraan gahetti an faxare jettee niyyama kan keetiin faxarte anaan niyyaan kan kee yuuni gahaa jedhan niyyammaan keetu. Akkasuma ammallee ayyu naw'u min axaam yastatiicu saamu an yuftira alayhi in lam yatawaffar attamr. Namni tokko yoo timira of biraa hin qabne yoo bishaan of biraa hin qabne nyaatuma fedhe nyaatummaan fedhe isa bira jiraateenna isaan faxaruu danda'a. Maaf timirrinii fi bishaaniin faxaruu waajibaa miti sunnaa jaalatamtuudha malee. Tanaaf namni yoo tamara of biraa hin qabne yoo bishaaniin faxaruu danda'a yoo bishaan of biraa hin qabne nyaatuma isa bira jiruun gosuma ta'e haa ta'u ittiin faxaruu danda'a jechuun waajibaa miti waan ta'eef sunnaadha. Akkasuma aduun hogguu dhiiteetiin adaanni bahee mu'adhinu adaanu hogguu azaanni masjidarraa bahee Allahu akbar jedhamu فلا يلزم الانتظار المؤذن حتى يفرغ من الأذان. مؤذن eeguun haga inni azaana geessutti ta'anii eeguun hin barbaachisu dirqamaa miti. Mu'adhin Allahu akbar afaanii baatee jennaan faxaruu dandeessa. Haga inni azaana kammalutti ettee eeguun dirqamaa miti. Maaf wanti azaanni godhamee fuuqara aduun seentee jennaan azaana waan ta'eef wanti barbaadamu aduma seenuu san waan ta'eef jecha hogguu mu'aadhinni Allahu akbar jedheetiin azaana jalqabe hogguma san faxartaa jechuu ariifatta itti ariifatta jechuu hanga mu'aadhinni azaana irraa geeffatee ka'utti eeguu hin qabdu hin faxarta akkuma azaanni afaanii bahetti. طيب nam tokko yoo faxare قبل مغيب الشمس osoo aduun hin dheeniin duratti aduun dhiite jedhee haala taa kamiin Akka duumessaa faati jiraatee lafti itti dukkanoofti, aduun dhokatti. Lafti dukkana itti fakkaatti. Soomni gahee jira faxaruun je'ee faxara. Yoo amma xiqqoo yogguu turee jedhu duumessi sun irraa badeetiin lafti iftee mul'atti. Aduun dhokatuu dhabuu arga. Inni faxare garuu sooma faxare namni kun lafti dhiitee jirti je'eetiin aduun kunoo dhokattee yooma takka lafti dukkanoofte jedhee faxara. Booda duumessi badeetiin lafti ifteef aduun jiraachuu arge. Nama kanarra dilii wayituu isarra hin jiru. Walaa qadaa alee qadaallee baasuu isarra hin jiru sooma kana. Garuu hanga aduun dhiituuf deebi'ee nyaachuu hin qabu khalaas eeggachuu qaba amma. Erga sooma faxaree ka'ee aduun hin seenne ifa isaa baate taanaan hanga aduun sun dhiitutti uf qabuu qaba. Soomni isaa nagaha qadaa wahiillee isarra hin jiru. Kuni fatwaa culamaa'aati. Akkasuma namni xiyyaara keessa jiru tokko xiyyaaraan deemutti jiru tokko biyyi inni xiyyaarri irra gahee jiru sun yoo kasuma faxaraa jirtu taate lafa jalatti inni gara samaawaata ol dhiyaata waan ta'eef xiyyaara keessatti likkii biyya saniitiin laalee sa'aatii biyyi sun itti faxaru laalee faxaruu hin qabu. Aduu mataa ofii gubbatti xiyyaara keessa ol laaluu qaba. Yoo aduun kan mul'atu taate faxaruu hin qabu. Bakkema jiru santu isaaf laallama. Xiyyaarri ol fagaata ol dhiyaata gara samaawaata matalan warra lafaatii lafti dhiifteetti isaaf ammoo dhihuu dhabuu dandeetti. Tanaaf aduu laallachuu qaba yeroo san keessatti. Tanaaf namni imala deemu irra afdalli isaa sooma faxxanutu irra afdala jechuudha. Shakkii kana hunda jalaa bahuudhaaf. Tuni mas'alaa waan fuxuuraatitti rarraatu. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.